akkam ooltan hundi keessan baga gammaddan kabajamoo jeneraal Biraanuu Juulaa taanaa itaamaajoor shuumii raayyaa ittisa biyyaa meejar jeneraal Yilmaa Mardaasaa hoogganaa humna qilleensa Itoophiyaa meejar jeneraal Biraanuu Baqqalaa hoogganaa rippaabilikaan gaardii komishinaroota federaalaa komishinar Malaaku komishinar Zalaalem komishinar Abbabe hundi keessaniyyuu hundaa ol immoo guyyaa har'aa sadarkaa naannoo irraa amma dakaatti guddina gulantaa warreen argattan waliigalatti humna nageenya naannoo keenyaa baga gammaddan baga guyyaa har'aa ittiin isin ga'e jechuun barbaade. Mootummaan naannoo Oromiyaa hojii waggaa darban hojjetaman keessatti hanqinaalee turan sirreessaa ciminaalee jiran immoo jajjabeessuudhaaf hanqinaalee turan sirreessuudhaaf tarkaaffii babal'aa tarkaaffii ciccimaa miseensota keenya irratti fudhachaa rakkoo keessoo keenya jiru sirreessaati kan dhufne hanqina naamusaa hanqina ogummaa hanqina heera mootummaa fi mirga dhalummaa fi mirga dimokiraasii kabajuu irratti warreen qaban irratti araarama tokko malee tarkaaffii akkuma fudhachaa turre har'a ammoo warreen hojii jajjabeessaa hojjetan sadarkaa sadarkaatti hojii olaanaa hojjetanii nageenya naannoo keenyaa dirqama heera mootummaa naannoo fi mootummaa federaalaatiin heera mootummaa federaalaatiin itti kenname warreen bahaa turaniif ittaanaa komishinara irraa kaasee amma dakaatti miseensota poolisii 2452 guddinni gulantaa guyyaa har'aa mootummaa naannoo Oromiyaatiin kennamee jira. Kanaafuu baga gammaddan. Akkuma nama sirreessuudhaaf tarkaaffii fudhan humna naannoo keenyaa immoo ijaaruudhaaf jajjabeessuudhaaf gootummaa fi seexaa keessatti uumuudhaaf guddinni gulantaa murteessadha. Poolisiin Oromiyaa mootummaan naannoo Oromiyaa erga hundaa'e kaasee qaama waan xiqqoorraa ka'ee naannoo Oromiyaa faana guddachaa naannoo Oromiyaa baadiyyaa baddaatti gammoojjitti aarsaa kaffalaa uummata Oromoo fuulduratti salphachaa uummata Oromootiif jecha du'aa heera naannoo keenyaa kabachiisaa lafee isaa caccabsaa aarsaa lubbuu kaffalaa har'a Oromiyaan waan fakkaattu kan akka fakkaattu gochuu keessatti qaama eenyumaanuu bakka bu'ummaa hin qabnee fi qaama goota ta'edha. Poolisiin keenya goota keenyadha. Baga gammaddan, baga aarsaa kaffaltan, baga uummata keessan fuuldura dhaabbattanii duutan, baga gootummaadhaan naannoo keessan ijaartan, waan isin gootummaadhaan dhaabbattaniif, waan isin aarsaa kaffaltaniif har'a uummanni keenya injifate, har'a uummanni keenya sadarkaa kana ga'e, kanaaf isiniif kabajatu isiniif mala. Humni poolisii keenya akka qaamoleen adda addaa maqaballeessiidhaan itti duulanii miti. Humni kun mindaadhaafis jedhee miti. Humni kun kabaja addaa argatee miti. Humni kun jaalalli biyyaa maal akka ta'e, jaalalli uummataa maal akka ta'e galee fi Oromiyaa ijaaruudhaaf, Itoophiyaa utubuudhaaf sadarkaa jiru hundatti naamusa olaanaadhaan humna aarsaa kaffalaas ga'e. Humni kun keessattuu waggoottan darban kana keessatti jijjiiramni kun akka dhufus, jijjiiramni dhufe kun immoo tasgabbaa'ee cimsisaa akka mirkanaa'u utuu duulli kaabaa kibbaa baadiyyaa warri waan qaban dhaban hundumtuu naannoo keenya irratti duulanuu walitti bu'iinsa sabaa, walitti bu'iinsa amantaa yakki samiidhaa gadi jiru hundumaa naannoo keenya keessatti raawwachiisuudhaaf yeroo gamaaf gamana tattaafatamu humna dhaabbatee fedhii fayidaa uummata isaa, fedhii fayidaa biyya isaa kabachiisuudhaaf
humna aarsaa kaffalaa dhufedha. Aarsaan amma onaa kaffaltan jaalleewwan waggoottan darban nu bukkeedhaa kufan injifannoo har'aatiif bu'uura guddaadha. Injifannoo boruuf hinnuufis immoo humna olaanaa kan nutti horudha. Kanaafuu humni poolisii keenya poolisii idilees ta'e poolisii humna addaa bakka jirtanitti caalmatti cimtanii fedhii faayidaa uummata keessanii kabachiisuudhaaf olaantummaa seeraa naannoo keessatti kabachiisuudhaaf jabaattanii akka hojjettan asumaan dhaamsa koo isinii dabarsuun barbaada. Gootummaan waa hunda caala. Uummanni goota hin qabne uummata ta'uu hin danda'u. Saba ta'uu hin danda'u. Uummanni tokko sadarkaa inni gahe sadarkaa inni itti injifate kan murteessu hamma gootota qabuuti. Gootummaan dirree waraanaa irratti, gootummaan misooma irratti, gootummaan waa hundaanu amma gootummaa qabu biyyi tokko sabni tokko ammas gaha. Kanaaf isinis bakka jirtan hundatti gulantaa hundarratti gootummaa seexaa miseensota keessa kaa'uudhaaf gootummaadhaan poolisii keenya sadarkaadhaan jiru ijaaruudhaaf karaa adda ta'een jabaattanii akka hojjettan gootota isin gidduu jiran immoo akka jajjabeessitan gootota qabdaniin gootota biraa uumuudhaaf gootummaa saniin akka barsiistan uummata keenyas saba keenyas bakka inni ga'uu qabu akka dhaqqabsiistan asumaan dhaamsa isiniif dabarsuun barbaada. Keessattuu humni gootummaan qabne faayidaa tokko iyyuu hin qabu. Gootummaadhaan utubamuun gootummaadhaan ijaaramuun waa hunda caala. Gootni immoo hin kabaja. Gootni hin jaalata. Gootni hin dhaggeeffata. Gootni hin murteessa. Gootni of caala biyyaa fi uummata iddoo kenna. Gooti kanarraa caala kan boruu laala. Gooti ulfina biyyaa fi ulfina sabaatiif ulfina isaa dhaba. Lubbuu isaa dhaba. Gootonni akkasii sadarkaa hundatti nu baay'achuu barbaachisa. Sana yoo baay'isne qofadha Oromiyaa kan ijaaru, Itoophiyaa kan utubu. Kanaafuu humni keenya bakka jiru hundatti ergama kana ciminaan akka ba'uu fi gootummaan akka dagaagu, gootummaan akka lalisu jabeessitanii hojjechuu isin irra jiraata. Naannoon keenya giddugala waa hundaati. Naannoo sabaaf sablammoonni hundumtuu keessa jiraatanidha. Humni nageenyaa kun poolisiin kun saba hin qabu. Poolisiin kun antummaan isaa dhala namaatiif. Kanaafuu sabaaf sablammoota naannoo keenya keessa jiran naannolee ollaa dhala namaa kamiyyuu akkaataa heerri naannoo keenyaa jedhuufi akkaataa heerri mootummaa federaalaa dimokiraatawaa rippaabiliika Itoophiyaa jedhutti nagaa kabachiisu tiksuu sabaaf sablammii hundaaf gaaddisa ta'uu Oromoon ammataa ta'uusaa Oromoon uummata jaalalaa ta'uusaa qabatamaadhaan gochaan mirkaneessu irratti cimina addaatiin hojjechuu isin irra jiraata. Olaantummaan seeraa waa hunda. Olaantummaan seeraa waan jiraanne kan jiraatu abbaa humnaa qofa. Olaantummaan seeraa yoo jiraate waa hunduu jira. Dimokiraasiin hin jiraatu, badhaadhinni hin jiraatu, nagaadhaan bahanii galuun hin jiraatu. Karaan uummata keenyatti ceesisnu, karaan uummata keenya sadarkaa barbaadnu ittiin geessisnu tokkoof tokko olaantummaa seeraa mirkaneessuudha. Olaantummaa seeraa mirkaneessuu keessatti yakkamaan tokko nadabamu taanan, yakkamaan tokko seera jalatti hin kufu taanan yakkamtoota hedduu oomishaa deemna. Akka yakkamtoonni oomishamaan deemna, akka dadhabaan abbaa hirree abbaa humnaa jalatti kufaan deemna, olaantummaa seeraa naamusa cimaa fi kallattii cimaadhaan raawwachiisutu isin irraa eegama. Kana gochuudhaan caalmatti iddoo hundatti olaantummaa seeraa akka mirkanaa'u naannoon keenya
naannoo nagaa, naannoo tasgabbii, naannoo jaalalaa, naannoo badhaadhinaa, naannoo jiruuf jireenya ummata keenya ummataatti jijjiiramu akka taatuuf gahee keessan cimsitanii ba'uu isin irra jiraata. Naannoon kun qormaata amma yoonaa arge caala qormaata guddaatu fuuldura jira. Qormaata guddaa fuuldura jiruuf humni kun of qopheessuu qaba. Gahumsaan of qopheessuu qaba. Naamusaan of qopheessuu qaba. Gootummaadhaan of qopheessuu qaba. Ijaaramaan of qopheessuu qaba. Loojistikii adda addaatiin of qopheessuu qaba. Mootummaan naannoo Oromiyaa yeroo kamirriyyuu caala waan barbaachisu hunda gochuudhaan humna nageenya naannoo keenyaa ijaaruudhaaf kutannoodhaan hojii olaanaa hojjechaa kan jiru. Waggaa tokko darbe kana keessatti hojii hedduun hojjetamee jira. Kun daran cimeetti itti fufaa. Kanaaf sadarkaa hundatti humna qormaata nu fuuldura jiru faana wal gitu, miseensa qormaata nu fuuldura jiru faana wal gitu, miseensa Oromiyaa Itoophiyaa ceessuu danda'u sadarkaa hundatti jabaattanii akka ijaartan, mootummaan naannoo Oromiyaa immoo kanaaf waan barbaachisu hunda dhiyeessuudhaaf, waan barbaachisu hunda deeggaruudhaaf akka isin cinaa dhaabbatuu fi dirqama isaa akka ba'u asumaan isiniif mirkaneessuun barbaada. Hojii bara kana hojjenne keessatti qaamoleen deeggarsa addaa nuuf godhan jiru. Qaamolee kana karaa fuulduraatti waltajjii of danda'een kan galateeffannu ta'ee keessattuu raayyaa ittisa biyyaa hooggantoota isaanii jeneraal Biraanuu Juulaa maqaa kootiif maqaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin galateeffachuun barbaade. Humna tikaa biyyoolessaa Komishinar Dambalaash Gabra Mikeel miseensota isaanii faan isaanis guddaa galateeffachuun barbaada. Komishinii poolisii federaalaa kallattii hundaan humna kana faana qindaa'anii hojii bal'aa hojjechaa turaniiru isaaniifis illee maqaa kiyyaaf maqaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin galata galchuun barbaada. Rippaabilikaan gaardiin karaa adda ta'een humna keenya faana qindaa'ee nageenya naannoo keenyaa mirkaneessuudhaaf hoogganaan isaaniis meejar jeneraal Biraanuu Baqqala, humni qilleensaas naannoo keenya keessatti giddugalli isaa kan argamu waan ta'eef meejar jeneraal Yilmaa Mardaasaa kallattii hundaan nageenyi naannoo keenya keessatti akka bu'u tattaaffii olaanaa gochaa waan turaniif maqaa kootiif maqaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin galateeffachuun barbaada. Hundaa ol hanqinaaleen kanaan dura turan irraa barachuu, ciminaalee qabnu kana immoo jabeessuudhaan fuulduratti harkaafachuun irra jiraata. Poolisiin Oromiyaa cimutu irra jiraata. Kolleejjii keessan caalmaatiin cimsinaa. Humni addaa barana eebbifame kunis kanaan dura turtanis akkaataa qajeelfama poolisiitiin mootummaan naannoo Oromiyaa bakka dhaloota isaaniitti hojimaata poolisii eegee lafa mana jireenyaa kan isiniif dhiyeessu ta'a jechaadha. Miseensi kun isinirraa gootummaa, isinirraa naamusa, isinirraa olaantummaa seeraa mirkaneessu, mootummaan naannoo immoo isiniif waan barbaachisu jireenyi keessan akka fooyya'uu qabu, sadarkaa hundatti gulantaa hundarratti jireenyi keessan akka fooyya'uu qabu, akka haasni kun misoomee bakka inni gahee irraa isinis misooma sana qooddachuu dandeessan hojimaata adda addaa dirsinee kan hojiitti hiikaa deemnu ta'a. Gootota iddoo adda addaatti wareegamaniifis komishiniin poolisii Oromiyaa qoratee akkaataa dhiyeessuun amma yoonaa gootota poolisii Oromiyaan erga hundooftee jalqabdee aarsaa kaffalaa dhufaniif giddugala yaadannoo tokko akkaataa komishiniin poolisii qoratee dhiyeessuun mootummaan naannoo Oromiyaa kan banu ta'uusaa asumaan isiniif ibsuun barbaada. Hojii baay'eetu fuuldura keenya jira. Gulantaan har'a kennine jalqabbiidhaa fi hojiif immoo raawwii keessan laallee warra caalmatti hojjetaniif hin kenninaa, warra immoo hin taaneef isinirraa muraa deemnaa. Baga gammaddanii, guyyaa gaarii.